Oduu ijoo misoomni koriidarii Finfinnee durfamee kan karoorfamee fi guddina magaalattii bu'uureffachuun kan eegalame ta'uu hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Finfinnee Mogas Baalchaa himan. Giddugalli yaala dhibee kaansarii yuunivarsiitii Jimmaa hawaasa kibba lixa biyyattiitti argamuuf dhiyeenyatti tajaajila kennaa jiraachuun himame. Oduu maddeen alaatiin indaastiriiwwan ittisa Faransaay oomisha meeshaalee waraanaa dachaan dabalaa jiraachuun himame. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduu guyyaa kanaa isinitti himaa oduu waliin Aneeraan Silashiitii nu hordofa. Daandiin qilleensa Itoophiyaa leenjifamtoota balalii leenjisaa ture eebbisiise. Eebbifamtoonni kunneen yeroo jalqabaaf humna qilleensa Itoophiyaa wajjin wal ta'uun sagantaa leenjii Viizhin 2035 jedhuun leenjifamaa kan turan ta'uun himameera. Leenjichis ogummaa balalii, xiinsammuu fi jabina qaamaa irratti kan xiyyeeffatedha. Sirna eebbaa kanarratti ajajaa olaanaan humna qilleensaa fi walitti qabaan boordii daandii qilleensa Itoophiyaa Yilmaa Mardaasaa, hojii raawwachiisaa olaanaa daandii qilleensa Itoophiyaa Masfin Xaasoo fi hoggantoonni olaanoon daandichaa isaan biroon argamaniiru. Jilli ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa fi qondaaltota olaanoo mootummaan durfame naannoo Tigraay magaalaa Maqaleetti hospitaala rifeeraalaa Aydaar daawwate. Jilli kun warshaa oomisha gilaabii meedikaalaa Foomis daawwateera. Jilichi giddugala wal'aansa carallaa kaansarii hospitaala rifeeraalaa Aydaaritti ijaaramaa jirus daawwachuun isaa himameera. Haalli waliigalaa kenniinsa hospitaalichaas daawwatamee jira. Ministeerri fayyaa hospitaalichaa fi warshaa oomisha gilaabii meedikaalaa foomiif deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'uu ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa himaniiru. Hojiin misooma koriidarii Finfinnee durfamee kan karoorfamee fi guddinaa fi miidhagina magaalaa bu'uureffachuun kan eegalame ta'uu hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Finfinnee Mogas Baalchaa himan. Hojii kanaan hanga ammaatti lammiilee 4,000 ta'aniif carraan hojii uumamus eeraniiru. Kaafamtoonni misoomaa wajjin wal qabates hanga ammaatti sadarkaa magaalattiitti komiin 249 dhiyaachuun ilaalamuu isaa kennanii himaniiru. Gabaasa dabalataaf Asaantii Hasan. Waajjirri paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa magaalaa Finfinnee misooma koriidarii waliin wal qabatee komiiwwan 249 keessummeessuu isaa beeksise. Waajjirri paartii damee Finfinnee misooma koriidarii magaalattii keessatti hojjetamaa jiru ilaalchisee ibsa miidiyaaf kennee jira. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa magaalaa Finfinnee Mogas Baalchaa ibsa kennaniin walumaa galatti komii dhiyaate keessaa 83 furmaata argachuu himanii komiiwwan 54 odeeffannoo dabalataa waan barbaadaniif irratti hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Komiiwwan 146 fudhatama kan hin qabne ta'uu fi mariidhaan kan furaman ta'uu himuun komiiwwan dhiyaatan keessaa harki caalaan isaanii jijjiirraa manaa waliin kan wal qabatan ta'uu himanii jiru. የቀረቡ ቅሬታዎች በእስካሁኑ ያለው ወደ 249 ኮሚውን ያታን ሐላ መጅሩን ናኖ ዲበለማ ፈፍርተም ይሰገሊ ካንታኒዳ ከነን ያታን ኬሳ ሰደተም ይሰዲ ፍሮማኒ ጅሩ ወጀቹ ኩነን ኮሚኒሳኒ ፉዳተማ አርገቹን ዴቢ ፊ ፉርማታ አርገተኒ ጅሩ ኮሚውን ሸንተም ያፉረረቲሞ ሆጂን ቆረኖ አዴምሲፋማ ጅራ ኮሚውን ኢበተኮፍ ተርባተም ይጃታን ሞ
komi wansri intane fi kanin komi nerrati di achu kaban miti kunis halasa u bachi suran hi kamajra jachuda kafamtoonni misooma naannoo qubatanitti hanqinni bu'uuraalee misoomaa akka isaan hin mudanneef qophiin gahaa taasifamuu fi guutuu taasisuuf koreen hundaa'uun hojjechaa jiraachuu ibsanii jiru. Barattoota waliin wal qabatee barattoonni manneen barnootaa naannoo qubsuma isaanitti argaman keessatti haal duree tokko malee akka seenanii fi baratan hayyamameera jedhan. Proojektuu lalaaqa lehezbi xiqqim, lalaaqa laagar xiqqim, lalaaqa lakatamaa xiqqim siibbaal. Proojektichi faayidaa uummataaf biyyaaf. Akkasumas magaalaaf gumaacha olaanaa waan qabuuf lammiileen sababa kanaaf kaafaman akkasumas dhaabbileen waldaaleef kanneen biroo ni jiru. Kanneen waliin wal qabate kaafamtoota misoomaa akkamiin keessummeessinu maal dhiyeessinu isa jedhuuf diigumsaan duraa uummata waliin mariitti otoo hin galiin furmaata kaa'uuf karoorsine. Dhaabbilee bu'uuraalee misoomaa kanneen akka daandii, ibsaa, bishaan kanneen biroo qindaa'uun rakkoolee bu'uuraalee misoomaa kanneen guutuuf yaalaa jiru. Kaafamtoota waliin wal qabatee adeemsi baruuf barsiisuu tokko otoo hin gufatiin kallattiidhaan naannoo qubsuma isaaniitti manneen barnootaa jiranitti tajaajila akka argatan taasifamee jira. Beetisobochaachoo walaajochaachoo wada tajaawwarubbatti akkaabii waalla timirti beet aksees hin daagenyu. Misooma koriidarichaa kontiraaktaroonni ijaarsaa sadii hojjechaa jiraachuu eeruun inni jalqabaa of danda'e akka hojjetamuuf abbaa taayitaa daandiiwwanii bulchiinsa magaalichaan hoogganamaa akka jiru ibsaniiru. Sadarkaa lammaffaan kontiraaktaroota biyya keessaatiin kan qabaman akkasumas saffisaan xumuramuu kan qaban immoo kontiraaktaroota biyya alaan hojjetamaa jiraachuu eeranii jiru. Leettaqan sartan. ባጠረ ጊዜ አከናውነን ጥራቱ ተጠብቆ ተከናውኑ ለብረሰቡ አገልግሎት መስጠት አለብን ከመል ለሳይ መጣን ሐልከኒ ፊጉያ ወጀቹዳን የሮ ገባባ ከሰት ቁልቁልነሳ ከራይ ገቴን ጥምሩን ሐዋሳፍ ተጃጅላ ከኑ ቀባ ያደመ ጀዱራ ከመደዳ ካናፈሞ ወገንት ሰረክ ካናፈሞ ወገንቶኒ ሰረካን ጅራን ፕሮጀክቲ ቆደቹዳን ረኮሌ ሙደተን አቹመት ፍሩን ቃሙሌ ቆደ ፍደቶ ታቂንዴ ሱፊ ወገኑ አሪቲን አከቱምረን ጎቹ ጋፈ ተጀቹዳ ፕሮጀክቲ ከና እርገጀል ቀብኔ ifatti guyyoota 45 jechuun ji'a tokkoof walakkaa guuteera. Hojiiwwan hedduun hojjetamaa jiru. Hojiileen hafan immoo bal'inaatiin yoo itti deemne xumuruu dandeenya jechuudha. Misoomni koriidarii kun jiraattota magaalichaa hedduudhaaf carraa hojii yeroo fi dhaabbii kan uume ta'uu kan ibsan hoogganichi. Kanaanis lammiileen 1,200 dhaabbiin akkasumas 1,170 carraa hojii yeroo argachuu isaanii ibsanii jiru. Wada 4,360 yemmuu misooma koriidarii kanarraa lammiileen 4,360 ta'an carraa hojii argatanii jiru. Gara fuulduraatti ammoo lakkoofsi lammiilee carraa hojii argatanii dabaluu danda'a. Ammatti carraa hojii yeroo fi dhaabbii lammiilee hedduuf uumuu danda'eera. Gaaffilee kaafamtoota misoomaa dhaggeeffachuu fi rakkoolee jiran furuuf ammas koreen sadarkaan hundaa'ee hojjechaa jiraachuu ibsanii jiru. Yaa'in dhaabbilee amantaa addunyaa marsaa lammaffaan wiixata dhufuu Finfinneetti akka gaggeeffamu gumiin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa beeksise. Barreessaan waliigala dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Lubataa Gaayee Taaddalaa yaa'icha ilaalchisuun ibsa kennaniiru. Ibsa isaanii kanaan yaa'ii dhaabbilee amantaa addunyaa marsaa lammaffaa wiixata dhufuu Finfinneetti gaggeeffamu irratti abbootii amantaa biyyoota garaagaraa gurmaa'insoonni adda addaa hawaasni dippiloomaasii qorattoonni damichaa fi qaamoleen biroos ni hirmaatu jedhaniiru. Hirmaattoonni yaa'ichaa hojiilee misooma magaalaa Finfinneetti hojjetamanis ni daawwatu jedhaniiru. Qabxiilee yaa'ii dhaabbilee amantaa kanaan irratti mari'ataman koomishinii gamtaa Afrikaa fi biyyoota miseensota garee 20 kan dhiyaatan ta'us beeksisaniiru. Yaa'ichi wiixataa fi qibxata dhufuu kan taa'amu yommuu ta'u bakka buutonni biyyoota 37 irratti hirmaatus jedhameera. Barreessaan waliigalaa dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Lubataa Gaayee Taaddalaa yaa'ichi walta'insa sadarkaa addunyaatti jiru kan cimsuu fi dhimmoonni nageenyaa xiyyeeffannoon kan irratti argaman ta'us jedhaniiru. እነዚህ ሁለት ቀናት ውስጥ የሰላም በሰላም ግንባታ ላይ በሰባዊ ክብር ላይ በሁለንተናዊ ልማትና በአካባቢ ጥበቃና የበአየር ለውጥ ጉዳዮች የድርሜን መሪ ኮንፈረንስ ይድረዱኛ ዊጣፊ ክብጥታ ድፉ አደም ሲሆን ወጅሩ ከና አፍሪካት ነገኘ ቦሱፍ ምርገረልነማ ከበቼሱፍ ሚሶሙ እንደከደሳፍ የጉምዘናኖ ጭምሱፍ አሶጅ ቢንሳ ቆለቹፍ ቱምሰዳ ብለመንታ ምርከኔሱ ከንጀዱ አዮኒ ድለዱኛ ከሰቱ ከነን ዲሞታ መንታረት ከዲፈገኛን
ቆርኖታ ሰኔ ኒርማቱ ኮንፈረንሲን እድለ ዱኛ ኢትዮጵያን ከሱሚስቱኩን ያይሳ በራዳር ቤትን ከምታን አፍሪካ አርድ አፍሪካ በከቦዬ ገሬ ዲግደማ ዮካን ገሬ ጂ20 ከሰት ቴሶ ዳቢ ቀባቹ ቀባ አጀንዳ ጀዱ ቀባቴ ሆጂ ዲፕሎማሲ ሆጂቴን ያይ ጂ20 ቢሂንዲ ኒው ዴሊ ታሚረት ከምታን አፍሪካ ገሬ ጂ20 ከሰት ሚዘንዘ ደብለታ አከተው ዮካን ገሬን ጂ20 ማታንሳ ጂ21 አከተው ታሱ ከሰት ቆደሳ ባቴራ ኮንፈረንሲን ኩን ኢትዮጵያ ዱዳሌ ወልከበጁ ፊ ነገኛ ጃሩን ኦሬት ኢትዮጵያን ቴሶ ከምታ አፍሪካ ቆፎዞንታን አፍሪካ ፊለሚላ አፍሪካ አንቱማ ፊ እትጋፈተው ማንቼን ቀብዶ ጨሜ አከቲፉ ታሱ ከሰት ቆድንሳው ለነድ ኮንፈረንሲ ድለዱኛ ይሮ ለማፋፍ ዊተታ ፊ ክብተታ ዱፍ ዮካን ኤብለቶር ባት ሰደት ሞራ ገምታ አፍሪካ ገልም ኔልሰን ማንዴላ ታሙ ከነረት ጉቱ አዱኛራ አሜሪካ ፊ አሜሪካ ክባራ አውሮፓራ ኤዣራ አከስማ አውስትራሊያ ራ ወልማገለት ቢዮት ሰዶሚተር በራ ባከቡዶን ድለዱኛ ኒሄርማቱ ኮዲነ ወለገባቲ ፕሮጀክቶን ኒሚሶማፊ ኢኒሼቲቭን ካወሩፈመን ሰደርካ ጋሪ ረቲ ከነርገመን ተውይሳኒ ኦገንቶኒ ኦላኑን ሞቱማ ፌደራላፊ ናን ኦሮሚያ ሂመን ጂሊቲ ጋፈተማ ፓርቲ በዳዲና ደም ኦሮሚያ ፍቃዱ ተሰማፊ ዴታ ሚኒስቴር ማለቃ ዶክተር ኢዮብ ተካልይን ድርፈሙ ሆጂሌ ሚሶማ ጋራግራፊ ፕሮጀክቶ ተጎዲነ ወለገባቲ ጀተማጅረን ዳወቴራ ጋባ ሰዋጀረ ኮሙኒኬሽን ይጎደነ ወለገባ መቤት ተሾማቱ ዲየሳ ጂሊቲ ጋፈተማ ፓርቲ በዳዲና ደም ኦሮሚያ በፍቃዱ ተሰማፊ ሚኒስትር ዴታ ሚኒስቴር ማለቃ ዶክተር ኢዮብ ተካልኝ እንድርፋሙ ሆጂሌም ሶማ ጋራጋራፊ ፕሮጀክት ይወን ጉድነ ወለጋ ባሃቶጅ ተመን ዳወተን ይጅሩ ዳወና ከነም በፈተ ጥያራ ነቀምቴ ፕሮጀክት ዳንዲ ነቀምቴ ብሮይፊ ነቀምቴ ሶጌ አከስመስ አናጉቶ ግዳቶ ይሩቆና አምብቶታ ኩድራፊ ሙድራፊ ሆጂ ይወን ኢኒሼቲቭ ይቆና ዳወተን ይጅሩ ጅረኛ ኡመታጅ ጅሩፍ ካሮር አከኢኒሼቲቭ ትቃወመኒ ሆጅረ ኦላጅራን በዋርገም ሲሱ ዳወና ድሬሳኒ ከናን አርጉ ሚኒስትር ዴታ ሚኒስቴር ማለቃ ዶክተር ኢዮብ ተካልኝ ሂመኔሩ ጅሩሚ ሶማርጊኑ ኩኒ ኢኒሼቲቭ አደዳ መካርግኔ ቆቴብላን አልሰዲ ኡጁጀል ቀበራ ቀመዲዮ ጀታ አመሩዚ ጀል ቀበራ ሽንኩርቲ አኩመ ደገሰን ገቲን ሽንኩርቲ ከረ ብሪዲ ባፍሸንተማ ከረሶ ደማት ገዲ ፈጅራ ኩን ከራቶኮ ቆቴብላ ዋን ሚኑ ተፈካታ ገሩ ኦሉማ ገለቲ ቃለንሰ ጅረኛ ፉየሱፊ malli jalqaba omisho omishaf omishuma dablo njenne kuni qabama dal la farato argine taw kasun dandama baaye baaye gamane jira jabane jira umatekin yetno de garrejennan projectu dadala yera mawaye jallisi kasaniru waye kara airport ya kumargitan ilalle jira kunda fetu rame jiru jalqabo qaba projectin dadabatan dumtu jiru tigalu qabo tiyen fannan kenya oluma galet waye somata jurun mi soma jalqamendumtu tafufuda ega juru garana majabesu kana juru humna namata ukana argene jira kayun dawonna kana projectunni ega lamani harki fatana kay tifufani fi kanin ega lamne akka ega lamani fkalatti kawda aftawmu etiga fatama party badadina dame oromia bo fekadu tasammatu hime ummani godin chas filanno wanjiran hundatti feedamunan iyuma jalabo dafta tafachu akka qabu bo fekadun amani jiru ana unda ta ubatu srakona genya njira rakona genya kanagaru manni ijarame ofisatini ufurmese kawona genya wujinta e fecisat kanjiru fecisu duwa sonta nasarka yaddo ta unda ndenyira gaqabsiisa kanjiru kana cala umanni gachana sirnatini ijarame humna wolodani ada wol gargarsatini ijarame akasmas manamurti ganda haqa kanti warifatu ijare kande miyota e potentially yokin humni misomu nanon kun qab guddada bishan guddatu jira humni hojjachu danda ufi bikum saqab guddatu jira akasmas lafafi biyon sabaye mijeta da akata majal qab kana ndemnan yero gababa ke sat yuma ke sabu danda ma yuma na sitti filanno yota imale wanti tokko yes kana magochi si filanno tokko len jiro ichado onambula karata gar sisnan gorsinan qajele hojjachu kan danda uda wonni yasitti jalqabame kuni wangudda carra yokin abdi kanama kennura abdin kun garu qabatama tijjiramu kan dandau namni qosachu dandayida hoganan biro mallaqa oromia abotolo sagadda fagamasanichinu menni fi hogan sigodnicha harkato kon olantum masira kabachisa karora badadina mati milke surafi akasmas dinagde hawasa gudisufi hojile hojita majran abdi kanama ti horani da jedan bona dabalame redde bi erwo la masadi carra jiru bishan jiru jiira jirun da fayyada mane hojjechun kun dugad bachudaf humna nama fayyadamu qabeenya jiru gutu mat fayyadamu fi jiru jireenya fi misoma biye kenya jijiruf kumacha olana da kan qabwan taif
warkan hojete galata gudda qabu ogeyi qonnas warra gorsa warra de garan argenjira super bazaru targenjira sanis galata gudda qabu kanaf dondumat kuni baballachu qaba namne kanarra argu balbalasa ollasa nanno sat carra qabu hunduma dugugeot fayadame biye kenya drom sof jejirudaf carra guddan kan jiru ta usa abde guddana kenne kondaltoni olana firala finanno le kunne bakaboto hawasa gudno wallaga ba fi magala naqamte walin maryataniru giddugal yala dibe cancer university jimmat yenyetti yala dibe cancer nuf kennun tayajila yala argacha jira jeden namoni giddugalechetti yala majran university chetti baruf barsi sun tinetti ojile qonno fi qoranno kosmas tayajila hawasaf tiye fanno kenne ojecha kajiru ifsame jira ምርከናታደሰ ዳብሌም በርኖታው ላኖን ሆጅሌ በሩፍ በርሲሱ ግግገሰን እንጭነት ቆራኖ ወረቀዋ ዋሳፍሩን ግግገሱን ጅሩፍ ጅሬኛ ዋሳ አከፎ የውታስሱ አከሱማስ እትፈየደመ ቴክኖሎጂ በበልሱን ይስወልቀበቴ ሾረ ኦላና አከተበተንቱ ኤገማ ዩኒቨርሲቲ እንጅማ ዳብሌ በርኖታው ላኖ ኢትዮጵያ ከሳቶኩ ዮተው ዳደኖ ሐዋሳ ከተጅረጀዱን ቆራኖ ወረቀዋ ዋሳፍሩን ወጀቹን አከሱማስ ሆጅሌ ተጃጅላ ዋሳ ገረገራ ተትስቡበውን ሆጀቻ ጅረጀደሜራ ዩኒቨርሲቲ ጅግዱ ገለ ቆራኖ ፊያለ ዲቤ ካንሰሪ ሞራ ዩኒቨርሲቲ ቻት በኔ ነሞኒ ዲቤ ካንሰሪ ሳት ለማን ሐለ ሰልፓን ተጃጅለ ወላን ሳካር ገተኒ ፎጂኖ ጀቻጅሩ አከፈከኛ ቲስ ኤራማ ነሞኒ ዲቤ ካንሰሪን ቀበሙን ግዱ ገልቻት ያለ ማጅራን ተጃጅለ ወላን ሳ ዲቤ ካንሰሪ አርገተኒ ትገመዶ ተውሂሙ ጭራ ወላላን አርገደ ኒ ተኩፈኒ ደፌ ኪንደክና ኤገሉ እንደለም ፈኒ ያው ጥኖ ነሚ ፍርሽ ወልዶ ገለ ጅሩቪ ለሚ ለደግሩ ለቡከዳ በቱሲ አጅራቹ አከጨራ ካቴላዴ ጋስራሪ መልከለ ፊሰል እንደጓዳ ረጋኒ ከነበጂዋን እንጂቹ ደንደም ከሆነ ይችላል እኛው እንከፍተኛ ሆስፒታል እንደሆነ ይታወቃል እንኩን ሆስፒታል ኦላና አከተይኒ በካ ነሞኒ አከኮ ዲቤ ካናን ቀባባን ገራ ካናዱፈኒ ያላ አርገተኒ ፈያ አከቱራን ደጋሃን ቱሪ አንስ ያላ አስዱፈን ጅራ ኡገይ ይገጋሪ አርገደን ጅራ ሃል ኢትነ መከሱም ሰንስ ባኤ ጋሪዳ ባለሙያ ጥሩ የሚባሉ ባለሙያዎችን አግንቻቸዋለሁ ትሪትመንታቸውም ጥሩ ነው ዶክተር ሰላም ተስፋዬ ግዱገለ ቆረኖ ፊያል ዲቤ ካንሰሪ ዩኒቨርሲቲ ጅማት ስፔሻሊስት ዲቤ ካንሰሪ ፊ ቨርሲስቱ በርኖ ተፈያ ዩኒቨርሲቲ ቻቲ ነሞኒ ዲቤ ካንሰሪን ቀበማን ከሳዩ ከነን ጫራላን ያለማን ጉቱ ቢያቲራ ግዱገል ቻቲ ዱፈኒ አካ ያለማን ሂሙ ቢዮታ ከሶማሌላንድ ሶማሌፍ ሱዳን ኪባራስ ከነን ሪፈርታን ግዱገል ቻቲ ያለማ ጅሩ ጀደን ሜሻሌን ያለ ዲቤ ካንሰሪ ፍ ኦላ ጅረኒ ሰማያ ኦፍ ሰደርካሳኒ ከነገተ ያከተ ዱበተኒሩ ህመሙ አስቸጋሪ ነ ጫራላ መስጠት አስቸጋሪ ሆኑ ቦታዎች አቲ በኪውን ጫራላን ያሉ ፍርክሰን ንጅሩ ፈኪኛ ፍጠነቾ ተናንኖ ሞርማፊ መታጅረን ጨረላን ያሉፍ ቃሙን ያለከናን ሰልጣት ሚደሙ ደንዳን ዋንጅረኔፍ ኢሳንኩን ኦሶሂ ሚደሚን ያለከነኪኑፍ ቴክኖሎጂ ባይ አመየዋ ፈይደሙ ዋንቀምኑፍ ሚሻሬ ሰደርካ አዱኛቲ ጋሪ ደጅደመን ፈይደማ ጅራ ገመ ያለ ጨረላቲን ጀቹል ከንብሮን አማፍ ከኑት ሂንቀምኒ ገሩ የሮዲዮቲ ንቀቀበጅኒ ከን አብደኑ ሜሻ ፈገኝ ገባባረቲ ጨረላን ያሉፍ ንገርጋሩ ፈከኛፍ ካንሰሪ ወነካ ፍጤ ገደሚሳ ያሉፍ ማሽን ንገርጋሩ ሰልጣት ናኖ ዲብቻ አፍሳት ለሜ ቆፋፍ ጨረላ ኬኑን ከን ያሉ ረንዴኝ ጨረላ ወላና ኬኑ ከንደንደው ደገርስ ኤጀንሲ አቶሞዋ አዱኛን አርገኒ የሮዲዮቲ ተያጅላ ኒኤገልጅኒ ያና ኢንተርናሽናል አቶሚክ ኤጀንሲ እርዳታ በማግኘት በቅርብ ጊዜ እንጀምራለን ብለን አስበናል ፕሮፌሰር ነጣነት ወርቅና ዩኒቨርሲቲ ጅማት ፕሬዝዳንት ዲዳንቱ ዲሞታ ቆራኖ ተጃጅላ ዋሳዮታን ዩኒቨርሲቲ ጭረቋ ዋሳፉሩፍ ቆራኖ ወንገራገራ ዲሞታ ከፈያ ቆናፍ ከነን ብሮ ረትገገሱን እትዲኛን ሐዋሳዴ ገራጅራ ጅራን ቆራኖን አደዳ ናኖ ቆና ረት ናኖ ፈያ ረት ዲፓርትመንት ይቀብኑ እንደረት ኦጀተማ ጅራ ኩኒስ ኦጀተሜ መጠንፈሙ ቆፈቶን ታኔ ሰበብ ረጌ ረኮ ሂኬ ጅሬኛ ኬኛ ጅጅሩ ቀባ አዱኛን ቢዮን ገረብራ ሳይንቲስቶት ሳኔቱ ቆረኖ አደዳ ኦጀቴ ረኮ ኬሳ ባሴን ቆረኖን ከን ኬኛ ረኮ ኬኛ ሂኩ ቀባ መቃፍ ቆፈተውን ቀቡ ጀኔ አዳ ቆረኖ ግጌሱ ጉዲሱፍ ጭምኔ ወጀቻ ጅራ
dimana genya wara fidufi ada hawasa guddisurattis university citi yefanon hojjecha akajru professor nazanet himaniru foye naga ammeona maltu qoratame biraka amejenne sakattane lallerra wan kana gara kitabat gedderre gara barumsat gedderuf hojjecha jira ada gudda to qabnu naga garo abner kuntawun qabu kanaf rakko kenya bekum sumanu qabnun hiku qabna bekum sinu qabnu mo qindau qaba gabisame sababu ragu qaba jenne ojjecha jira buuraale misoma ojjeta man kesettir mannana wasa murte sada jedame sochin buuraale misoma hermanna wasatin bulchin samagala shaggar kuta magala ko yefecetti hojjeta majru cimeetti fufun himamera wasani amare hojile misoma magala tokof barbaachisu hojjechuf qindomin nimotumma fi hermanna hawasa daran mutte sada buuraale misoma babaddisuf sochi bulchin simagala shaggar rawocha jru kesetti kutalin hawasa hermanna tasisa jru bulchin samagala shaggar kuta magala ko yefecetti jiratonni kuta magalicha sababa hanqina danditin rakko hawas dinagde garagaratif satilama turu himun rakko kana furachufis humna fi qabenya sanin de garsa tasisan kancim santawu himan deggar sagodudan deggar sawan adda adda kuno akka dagabu su karanaf kara taraksisu sino adda adda kuno arradufte wamba yenu deggara jirti isa isa walitika kasudan kana godajir ganzaban humnan noari demnet noari dan jabata halimati fida kana gona bulchan kana kana no wajjachufi kana kana himbasna jenne toyayane ganza basaba sabre isan cina ejenne luti amu mashidi gashachu ubbandi sakatti je tajajilamu lutis mashidi ke warsha ke jafinde abake jaf ari jare fitera e gadi jare fite wagato dube kharadabe esan sede wa mashidi galundando akoli galat ru kharaba amni adubar gitan kara wambran jiru kanafiyu noti umbata bras naabanna motuma bras naabanna bulchan kuta magala koye fece fiqadu tullu motuman hoji misoma hujjetamu hirmanna hawasatin dabalun rakole misomale buura furu fojecha jira jedan hojilen buurale misoma hujjetamun kunis dandiwon harafi supa iddo magarisafi iddo won cerra hoji mufkargaran kan ufkesetti ammatu ta'u obu fiqadu ni maniru dandi cerrecha 4 kilometer didem sedit dandi supa cerecha kilometer sodomi afu kani hojjeta muroto kana tinatimo idowen magarisuma sadi kamisomsin cerra hoji dargago sadi basadif afutam sharif kambanu yollen okanimo dargagoni kobe hatan kara amayate nakar tijaramani fi idona kamjawof kangone yoto kunimo rakowen umanni kenyi gafi buru biso yero gargara ka saturif formata fi fala haga ta koita anniya naichu kantiban ittana bulchin samagala shaggar gugusade jane akbulchin samagali chatti projectonni misoma ibasadi olojetamuf karorfomu himani kesattu gamwalingainsa burale misoma fi kulkolline isaratti karaqonnam buttota fi abboti qabenya akasmas hawasa garagara hirmachisen kanojetamu ta usdubatan bakka wargiti sinjirre kana burale misoma kana walingawudaf bakkammo kulkolline sani rakko kesajirut kulkolline sani foyesudaf barakana kesat project wona dadda wucumani nanno budget bilena kushan tukashan kanta uramanet ruwa makanat nanno project ibasadif sadde kantan project hara project sagalta bija kantan mu bara derbirra kan derban ruwa dadda tit kokolacha kan turanifi amma ruwa matit kan gan wujjecha kan jiru yechada rmananu matakun mallaka nanno bilena tokot tit kan tunur macha jirani rmananu na kesajira rmanan ishaqe sejira kallatti addaddati ummata kenya futa magala hunde kesejiru socho sinan utali magala kudna man kesettu ballinano je tama kanjiru hirmannan hawasa buurale misoma baballisuf jalqabame cimeetti fufu akka qabus himameera